يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسي تينيا تن تجويدا تن زوم رتي برنو akkasuma live Facebook irratti dabruu fi gara YouTube irratti illee gallakkifamu YouTube irratti illee gallakkifamu jalqabnee jirra. Bakki nuti darsii dabarte irratti dhaabnee turre dogongoroota qubee hijaa'aa biratti argamanirraa dogongoroota qubee maddii sadeen qaraanee dhaabnee jechuudha. Sun qubee alifii maddiitii fi yaa'ii qubee alifii fi waawii maddiitii fi yaa'ii maddiiti laallee turre. Amma kallattumaan eega jara sadeen kana laalleen booda qubee laagaarraa baatu dogongoroota isaanii itti dabarraa jechuudha. Akkuma darsii dabarte takaleet irratti ibsinee turre, tartiibni inni deemuu jiruun tartiiba Nasr ibn Aasim Laythiyyiin kaa'een osoo hin tahin, alif baataa san osoo hin tahin, tartiiba qubeen eessarraa baate jennee qara'aa makhraja keessatti ilaalaa dhufne saniini dogongorootaas kaa'ee. Kanaaf eega qubee jawfii keessaa baatu qubee sadeen alifii fi waawii fi yaa laalleen booda arra dogongora qubee laagaa keessaa baatuuti laalla. أبرز الأخطاء التي تحدث عند نطق أحرف الحلق ja dogongoroota mul'atoo tanii fi uumamtu hoggaanii fi qubee laagaa keessatti dubbatamtu, qara'amtu, hoggaanii fi dubbatamtu, dogongoroota qubee laagaa keessatti argamurraahi dubbannaa ja'arraan tana. Dogongora kanarraa qubeen laagaa keessaa tan duraa الحرف الأول alhamzaadha. Hamzaadha jechuun qubeen duraa. Hamzaan tokkoffaa irratti dogongorri hoggaanii fi inni qara'amu mul'atu تفخيمها isii tana furdisuudha hamzaa. Gaafa hamzaa qaraanu sifa keessatti hamzaan akka qalloo taatu qaraane. Asitti dogongora keessatti ammoo namni isii furdisu akka dogongora ta'uu nuuf himee jechuudha. في نحو fakkeenyaaf أصابعهم ja. أصابعهم namni jedhu dogongoru jira jechuudha. أصابعهم hamzaa furdisee qara'uun dogongoraa. Hamzaan qal'oodha waan taateef jecha qal'isuu qabda jechuudha. Maaliif furdisaa? Saadiitu boodarraan jira, inni saaduma wajji wal fakkeessee oofa. Kanaaf sirrii miti. A أصابعهم أصابعهم akkasitti jechuudha qabda jechuudha. Kan lammaffaadhaa dogongorri hamzaa biratti argamu تسهيلها في غير محل التسهيل laaffisu, hamzaa laaffistee qara'u, akka isiin silaa bakka isiin laaffifamuu hin qabnetti laaffistee qara'u. Laaffisu jechuun akkami? Hamzaa qulqulluu baasuu dhabuu jechuudha. Hamzaa tahqiiqa baasuu dhabuu jechuudha. Sun akkami? يا أيها الذين يا أيُ jedha. يا أيُ tashiilli qur'aana Hafsii takkaawu riwaayaa Hafsii keessa qur'aana 30rraa bakka takka qofa jira. Sun suuraa Fussilat أعجمي ولو جعلناه آية jiru jechuudha. Bakka takkittii san qofa hamzaan tashiilaa أعجمي kan jiru kan lammaffaa san qofa jira malee, san insha Allah darsii fuulduraa keessatti kitaabni ni qabaatu dhufuuf jiraanna malee, inumaahuu hamzaan bakka takkatti illee hin qabu jechuu Hafsi keessatti. Kanaaf يا أيُ من السماء أأمنتم hamzaan lama faana waggaa walitti dhufe irra guddaan namaa ولقد جاء آل فرعون agartanii irra guddaa hamzaan lama faana waggaa walitti dhufe hamzaa tashiila godha. Kanaaf hamzaa akkasitti tashiila godhuunis dogongoraa. ولقد جاء آل فرعون agartee akkasi qara'uu qabda. يا أيُ يا أيها الناس akkasi qara'uu qabda jechuudha. Hamzaa tahqiiqa mul'iftee sirriitti. Sadaffaa irratti ضعف صوتها عند الوقف sagalee isii laaffisuudha. Hoggaanii fi hamzaa irra dhaabe. Sagalee isii laaffisuu jechuun hin mul'attu, akka isiin hin mul'annetti xiqqeessitee dhaabuu jechuudha. Fakkeenyaaf من السماء akkana dhaabaa jechuudha namni sagalee isii laaffisu. من السماء laaffisee jechuudha. Hamzaa hoggaanii fi agartee akkana sagaleen isii laaffachuu osoo hin tahin qubee isiin ollaa jirtu ol sagalee isiin mul'achuu qabdi jechuudha. Maaliif maddii boodaan hamzaan hoggaa dhufe nabrii jaanii waan jirtu jira kan sagalee ol kaaftu san qabaa jechuu hamzaan. Kanaaf sagaleen isaa irra dhagayamuu qabdi malee jara kaanii gad gabbu'uu hin qabdu jechuudha. Assamaa akkana dhahu qabda jechuudha hoggaa hamzaa dhaabdu kan sirrii mul'atu assamaa fakkeenyaa fi samaa kana kaafne malee hamzaa irra dhaabnaan hugguu cufaahu akkuma kanatti dhaabdaa jechuudha. Dogongorri hamzaadhaa mul'atoon sadeen kanaan irraa baana. Kan itti aanu qubee laagaa keessaa inni lammaffaadhaa haa'i. Haa'iin dogongorri isaa kan duraa akkuma hamzaa tafkiimuha isii furdisu bakka itti furdattu numaa huu qabdu haa'iin akkuma hamzaati isii furdisuun dogongora. Fakkeenyaaf Allah Allah jee dhaabu fakkeenyaaf. Allah eenyu dura dabre qubee furdattuu dura dabre laamii lafdii jalaalaa waan dura dabreef walumaan furdisa dogongora jechuudha. Annahoor annahoor agartee haa furdisuun dogongora. Allah Allah alifii fi laamii furdifteetuma haarra hoggaa geesse qal'ifta jechuudha. Allah akkanatti jechuu qabda malee Allah jechuun qabdu furdiftee jechuudha. Akkuma san annahaaru annahaaru akkana jechuu qabda malee annahoo annahoo jechuun qabdu jechuudha. Afaan keessatti furdiftee waan haan hin furdanneef. Kan itti aanu dogongorri haa biratti argamu da'fuhaa isii tana laaffisuudha bisababil mubaalaghati fi tabaa'udil watarayni sawtiyyayn. Daangaa ala sagalee iddoo sagaleen irraa agartee uumamtu san daangaa ala adda banuu irraa kan ka'e qubee akka qubee vaatti waan jiru san jechuudha. Akka qubee vaatti tan jirtu san daangaa ala addaan banuu irraa kan ka'e sagalee isii laaffisuudhaa jedha dogongorri lammaffaadha. Daangaa ala addaan banuun akkamitti ta'a jennaan fakkeenyaaf hoggaanii fi ja'u namichi diina jedha. Diina sagalee haa laaffisee jira jechuudha. Akka isiin barbaachiftutti hin ja'amne diina jechuun sagalee haa tana humnaa ol akka watareeniin sawtiyyeeniin addaan hoggaanii fi banamtu daangaa ala adda baneetiti akkas godhaa jechuudha. Gaafanii fi haa qaraanu hoggaanii fi makhraja isaa irratti dubbannu maal jennee laalle bakka san iddoon tun hoggaa haa'ii cinaa takka banamti malee guutuu guututti addaan hin banamtu. Hoggaa hamzaa guututti addaan banamti. Hoggaa hamzaa sukuunaa walitti cufamti jenneeti qaraanee jechuudha. Daangaa ala addaan banuun sagaleen ammaan tanaan jee tana uumti diina jechuu jechuudha. Kanaaf walqixa takkatti bantee osoo daangaa ala addaan hin banne iddoo san ihdiina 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 akka sagaleen isaa hin laaffanne godhuudha qabda jechuudha. Kan itti aanu dogongorri hamzaa cadamu bayaanihaa in jaawarat mithlaha. Cadamu bayaanihaa isii tana mul'isuu dhabuudha hamzaa. In jaawarat yoonii fi ollaa taatee dhufte mithlaha hamzaa akka haa'i akka isiitiin ollaa taatee hoggaa dhufte mul'isuu dhabuudha. Aw haa'an yookaan haa'iidhaan hoggaa ollaa taatee wal cinaa dhufte haa'i mul'isuu dhabuun dogongoraa jedha. Sun akkamitti jennaan jibaahum jibaahum jedha. Kana jechuun haa tokko qaree malee haa lama hin qaraan. Jibaahum agartanii namichi kun haa lama akka bakka tana jirtu hin mul'ifne jechuu sagalee isaa keessatti. Akkami silaa jechuu qaba? Jibaahuhum jibaahuhum haa lama wal duraa duubaan agarsiisuu qaba malee jibaahum jibaahum hauma tokko jee tokko tokko keessa dhoysuun sirrii miti dogongoraa jechuudha. Yoo haadhaan ollaa taatee dhuftes akkasuma jedha. Dogongora hedduu namaa biratti argamu. Haadhaan faa hoggaa ollaa taatee dhufte. Sun akkamitti wasabbihhu laylan jedha. Wasabbihhu laylan agartee wasabbihhu hauma kana sukuunaas godhee dammaas godhee bira dabre jechuudha. Haa inumaa mul'ifne jechuudha. Kun akkamitti silaa mul'achuu qaba? Wasabbihhu wasabbihhu haa'i kophaa qara'ee yeroo isaatti haa'idhaas kophaa isaa qara'ee yeroo isaatti iddoo isaatti mul'isuudhaatu isarraa barbaachisaa jedha. Dogongorri afraffaadhaa kan haa'ii biratti argamu da'fuha cinda alwaqfi akkuma agartee hamzaa biratti dubbanne sagalee isii laaffisuudha hoggaanii fi haa'ii kanarra dhaabe. Naxwu fakkeenyaaf Facaluu facaluu ja. Haa, sagaleen isii mul'anne jechuudha. Facaluu laafattee jirti jechuudha. Silaa akkam jechuu qaba? Facaluu facaluu sagaleen mul'attuu qabdi malee facaluu akkas ta'uu hin qabdu. Aw ibdaaluhaa jemmaas dogongora biraa, ay aw ibdaaluhaa alifan, alifitti isii jijjiiruulleen dogongoraa je. Alifitti jijjiiruun akkamitti taate jennaan, fakkeenyaaf maaliyaa maaliyaa kana jedha. Maa aghnaa annii maaliyaa, agartanii haan bakka tanatti hin mul'anne jechuudha. Akka waan alifitti guutumattu jijjiiramee jira. Kanaaf akkam jechuu qabda? Maaliyaa maaliyaa akkasitti mul'isuudha qabda jechuudha. Kan itti aanu kanaanii raawwate jechuudha, dogongora qubee haa'iidha. Kan lammaffaadha, kan sadaffaadha, qubee halqii irraa yookaan qubee laagaa keessa qaraamtu irraa qubee ayniiti. Ayniin dogongorri isaa kan duraa nutquhaa, ayni kana dubbachuu dubbisuudha. Bisawtin caa'imin ashbaha bil alifil mufakhama, sawtii yaatuu taate tan fakkaattu, sagalee alif furdoodha. Sagalee alif furdoo fakkaattutti qara. Aynuma kanaa fi alif silaa wanni walitti fidu hin jirtu. Garuu aynii akka nama agartee alif furdoo qara'uutti qara'aa jechuudha. Akkana heddumminaan namni qabu manguddoo dhalaafaa. Dhalaafaa tan manguddoomteetu hoggaanii fi qara'u akkas qaba heddumminaan. Akki sun sirrii miti. Akkam faa ja'a namichi dogongoru? Iyyaaka na'budu, iyyaaka na alifii maddiidhaami. Ayni itti dhiisetuma alifii maddii furdaa godha. Na'budu gartanii miti. Akkasuma sirrii miti. Akka nama ayni jedhee fakkaata. Sirrii miti jechuudha. Akkam jechuutu barbaachisa? Iyyaaka na'budu, iyyaaka na akkasitti mul'isuu qaba malee, mizmaara laagaa ka jenne san achi maxxanseeti mul'isuu qaba malee iyyaaka na'budu jechuu hin qabu jechuudha. Kan itti aanu lammaffaan dogongorrii ayni biratti argamu batru sawtiha, sagalee isii muruudha. Cit irraa cichisiisuudha jechuudha sagalee aynii tana. Cinda nutqihaa saakinatan, osoonii fi sagalee isiin hin qubsine yookaan hin guunne irraa mura, hoggaanii fi sukuunaa jechuu keessattuu. Yeroo isiin guutuuf jechuudha. Sagalee isii muruu jechuun yeroo osoo hin guunne bira dabara jechuudha. Sun akkamitti ja'a jennaan, ya'maluun ya'maluun, ayin yeroo isin hin hineef jechuudha. Ya'maluun huma ja'a. Akki sunis yeroo isii muruu, batru sawtiha, sagalee isii muruu kan jechu jiru kana. Akkamitti sagaleen isii guutamti? Ya'maluun ya'maluun, ayni guutuu yeroo isii kanniteef jechuudha. Sadaffaa irratti dogongorri ayni biratti argamu tafkiimuha, aynuma tana furdisuudha. Waan inni namichi agartee furdisuuf maal jennaan, sagaleen aynii waanii fi agartee qubeen aynii waan qubee furdatu bira dhufte faadhaa fi furdisa. Sun fakkeenyaaf saadi. Saadiin inni furdatti walumaanii kam jee furdisa? Dhaalika bimaa casaw, casaw uma jedha. Dhaalika bimaa casaw, co co agartanii mi? Casaw jedha. Aynii fi saad bakkuma takkaa waliin furdisaa jechuudha. Kunis dogongora. Akkamitti jechuu qaba? Ca sa, ca sa, adda adda jechuudha. Saadni furdatti, ayniin ni qallata. Casaw casaw akkanatti qara'uutu irraa barbaachisaa jechuudha. Dogongorri afraffaadhaa kanii fi aynii biratti argamu nutquhaa shibhal hamzati. Reefuun tana alifiin wal fakkeessee jenne namichi dogongora. Amma ammoo dogongora xumuraa kana aynii irratti fakkii hamzaa godhee dubbisuudha. Aynii tana fakkii hamzaa fakkeessee dubbisu. Akka hamzaa nama qara'utti. Sun akkam jennaan, wallaahu ya'lamu wa antum laa ta'lamuun. Kana heddumminaan gaa Oromoonni qabdi. Maaliif qabna jennaan, nuti waan qubee ayni jedhamu hin beekneef ayni hoggaa qaraanu hamza qaraanaa jechuudha. Wallaahu ya'lamuu qofa osoo hin tahin alhamdulillaahi rabbil aalamiin jennee qaraana. Kanaaf iyyaaka na'budu faa jedha. Na'budu gartanii, kanaaf makhraja sirreessuu dhabuun dilii keessa nama neetti akka jennee dubbanne suni sirreessuu qaba jechuudha. Qur'aanni afaan Arabaatiin bu'ee akkuma gartee Arabni gaafa nabiyyiidha sallallahu alaihi wasallam itti qara'utti qara'uutu nurraa barbaachisa. Kanaaf aynii qabaachuu baannus dandeettii aynii akkanii fi dubbachuu dandeenyu Rabbii waan nu keessatti uumee jiruuf jechuudha qabnaa jechuu tattaaffii goonee. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. أكن عيني ملسني قرأوا قبنا جتشو. عيني دوغنغور إسا قباب سنين خنان الرابانا. خنتي آنو حاء. حائين دوغنغور إسا تقفرتي إبدالها خاء أو هاء عند غير العربي جميل. ججيرو لجي. حائي خنا خائي تججيرو لو خاومو هائي تججيرو لاجي. خنقاباينان عند غير العربي جا ورا عربا تهين بلتجا لقمانو حائي وان كبنف oromoon yookaan ha'itti jijjiirti yookaan ha'itti jijjiirti jechuudha. Amma nama Allahu akbar jedhu jira. Bismillaahi rahmaani jedhu jira. Si galee fakkeenyaaf alhamdu kasilaachuu qabu alhamdu alhamdu ha jijjiira yookaan immoo alhamdulillaahi ni qara jechuudha. Irra guddaa namni keenya alhamdulillaahi jettuma qara malee haa ittiin qaree immoo haa ittiin qaree wallaalu jechuudha. Maaf akkas godha haan beeku inni haa beeku haa akkuma kana seheetiti haa'ii silaa agartee laagaa keessaa ja'amu laagaa walakkaa irraa ja'amu haa'ii laagaa gama gadiitti irraa ja'amu gokkuchiisee alhamdulillaahi jettu qofa. Kunis dogongora agartee rabbiin irratti qixaatu dilii keessa guutaa jechuudha. Ma'ana jijjiirta waan ta'eef jecha iddoo qubeen irraa baatu irraa baasuu dhabuun kee. Kanaaf alhamdu alhamdu jettee qara'uu qabda malee alhamduu fi alhamdu jettee qara'uun dogongora rabbiin itti si gaafatu waan ta'eef sirreeffachuu qabdaa jechuudha. Lammaffaa irratti du'fu hamsihaa sagalee silaa agartee haa'iidhaa hoggaa isiin sukuunaa heddumminaan wanni isiin qabdu hafuura qabdi. Hafuura isii kan hamsi jennee qaraanee turre sani jechuudha. Laaffisu hafuura isii irraa xiqqeessu. Akkamitti xiqqeessa? الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم hafuurri sagalee asirratti hin baane. الرحمن agartanii ni xiqqeesse jechuudha. Sagaleen hafuuraa sirri bahuu qabdi. الرحمن الرحمن malee الرحمن الرحمن jechuun qabu. الرحمن kan jechuutu isarraa barbaachisaa jechuudha. Sadaffaa irratti dogongorri haa'i biratti argamu عدم بيانها وخاصة إن جاورت عينا اسم الإسو دبودا كيساه عيني الآن ولا تاتي إنيو حاء حائم الإسم دبودا كيستو هوغا عيني ولا تاتي رفته أكام الإسو دبون دوغنغراجا سنة كم ينان فاصفع عنهم جا فاصفع عنهم كان ما مال قريتي كون قوتمتو عيني شدا قولي قريتي يخاو حافو لي عيني كيستي إدغام قولي فاصفع عنهم فاصفع عنهم سر متي أكمل جتشوك أبا فاصفح فاصفح عنهم فاصفح عنهم وقل سلام أكسك أروك أبا جتشو حائم الإسي عيني سنبودر رانيرو سايجيتي فاصفح عنهم كستك أروك أبا جتشو دوغنغور حائدا خانماني إرا باني جتشو خانتي آنو قبي لاغا خيسابات الرا تن اتي غيني غينين أدنى الحلق الرابها تقفى الرتي دوغنغوري إسابرتي أرقمو نمتي دوغنغورو خلط صوتها بالقاف سجلي إسا قافتي مخو أقصى اللسان التي مكيتو إدو إسا فوريتي إسا جيري إدو أقصى اللسان أدنى الحلق إلى النزلة أقصى اللسان التي والباسي أكنا ما أقرتي قافي كراوتي إسا في قاف ولله كسجلي غيني في قافي كمي كرا غير المغضوب غي قافي في غيني ولله كجرات سجلين ينيو سجلين غيني في قافي غير غير قافي في غيني ولله كو وان سلا غرتين ممل الفاتو غرواني في افانسا كسك ابتي غيني كستو سري رجوانا كسك ابتي كستو من امني خينيا غينجي يوتين غاجا غري غري نمو خاجا سيغله غيني خنا كل كل ليسن جو خنا بجچو غاني في نت هاد دجي eenyu wajji wal fakkeessa qaafi wajji ghayril maghduubi ja kanama qaafi fi ghayni jee wal keessatti laaqee sun sirrii miti ghayril maghduubi jechuu qabaa jechuu. Lammaffaa irratti idghaamuhaa bilqaaf qaafiin idghaam godhuun dogongoraa ja qaafiin idghaam godhuun dogongora hoggaanii fi ghayniin sukuna taatee dhufe. Rabbanaa laa tuzigh quluubanaa dogongora amma hulla laa tuzigh quluubanaa ghayni fuudheeti kam godhee guutumattuu idghaam godhe qaaf keessatti Ghayni mul'isuudha qabda. Laa tuzigh quluubanaa, laa tuzigh quluubanaa malee laa tuzigh quluubanaan dogongoraa jechuudha. Kan itti aanu ibdaaluhaa haa'an kan mareefu jenne yookaan ha'i jijjiira yookaan maali jijjiiran ga. Ha'i jijjiiruunis dogongoraa je. Ma'anaa irratti dogongora fiddi iddoo irraa qubee jijjiiruun. Yaghsha naasa jaa Rabbiin. Yakhshaa jaa. Ha'i jijjiiruu yakhsha ma'anaa jijjiiree jechuudha. Kunis dogongoraa yaghshaa jechuu qabaa jechuudha. Akkuma sana afuraffaa irratti qalqalatuha ghayniin qubee qalqalaa keessa ni jirti. Sifa ghaynii hoggaanii fi dubbannu qalqalaa keessa ni lakkoofne. Qalqalaan qubee shanan sii malee hin qabdu jechuudha. Isii tana qalqaluunis dogongora. Keessattuu Faatihaa keessatti bakka tanatti namni hedduu dogongora. Ghayril maghduubi jedha. Maghduubi maghoo agartaniimi? Yeroon isii silaa barbaachisuu osoo hin kennineefi haga yeroo qubeen qalqalaa qabduu kenneefi haga yeroo qubee ajidu qaxiin bakkatti haga yeroo qubee shiddaa jechuudha. Akkas kenneefi bira dabara qalqalaa godhe. Waa lama dogoggore asitti. Takka namichi kun qalqalaadha gaheen hin qabne isiif kenne, lammaffaa immoo haqa isii karikhwaati yeroo isiin qabdu irraa hir'ise. Kanaaf sirriin goone ghayril maghduubi maghduubi yaghshaa akkasi qara'uu qabaa jechuudha. Shanaffaa irratti dogongorri ghaynii biratti argamu al mubaalaghatu fi tafkiimiha furdina isii keessatti hongaa baasuudha. Wahiya maksuura keessattuu hoggaa isiin kasraa qabdu dubbannee turre yoonii fi agartee daadii fi dhaa qubee istixaalaatii wajjin wal fakkeesseette hongaa baafta jennee keessattuu eenyufaa jara sadeen infitaahaa isticlaa keessa jiraachuu wajjin infitaahaa sanirraa tokko ghayni isaanii isaa kasraa qabu furdina isaa keessatti daangaa baasuun dogongora. Min ghillin ja min ghillin garteemi humnaa ol ghillin sirrii miti jechuudha. Min ghillin furdiftee kanumaa furdinaa min ghillin kanuma jechuudha. Hin furdifneef ta'a amma namichi kas godhu annumaa hin furdifne jee inni hin furdisa jee daangaa alatti baasa. Min ghill hanga sagaleen isaa waan biraa diiguuf deemu fakkaata. Sunis dogongoraa qiyaasumatti haga mataan isaan dhukkubnetti jechuudha. Min ghillin akkasumatti jechuudha qabaa jechuudha. Dogongora ghayniitis kanaan irraa baane. Kan itti aanu al-haa jechuudha. Haa'iin tokkoffaa irratti adamu tafkiimiha dogongorri isii biraa isii furdisuu dhabuudha. Fakkeenyaaf khaalidiina jedha. Khaalidiina garteemi khaalidiina sirrii miti jechuudha. Haa furdisuu qabda xiqqoo. Maaliif qubee isticlaati furdachuu qabdi jechuudha. Haga silaa qubee itbaaqaallee gahuu baattu ni furdatti. Kanaaf khaalidiina malee khaalidiina fiihaa abada. Asi qaroon qabdu jechuu hedduminaan warra loosee yookaan kabiirran duriirra qareetu akkasitti khaalidiina fiihaa abada furdina isiitiifuu bakka hin kanine waan ta'eef san irraa ifee'uu qabda jechuudha. Akkuma ghayni bira dubbanne ammaas warri amma faa waa dhadhagahu jiru furdina isii kanaan sirreessa jeeti haadhaas guyyuu isiin kasraadhaa furdina isii keessatti daangaa baasa. Al mubaalaghatu fi tafkiimihaa wahiya maksuuraa isii kasraa qabdu furdina isii keessatti hongaa baasuun dogongora haa. Wa khiifa ja wa khii wa khiifa agarteemi sirrii miti jechuudha. Wa khiifatan wa duuna al-jahl wa khii wa khii furdifti hangama kanaatitu furdina isiiti. Hasanirraa hafe dogongorri isii kabiraa haa'ii kana hoggaa isiin ja'amtu fuudhee qubee hamsiiti isiin dawuudhaaf qubee jahrii godhee garuu qubeen jahriidha sagaleen sii hoggaa kokkee qabanne girr jetteen akkasiimi akka qubee jahrii sanitti sagalee isiidha girr godhee garuu si galee qubeen silaa haadha gir jechuun qabu hoggaa haan ja'ama yakhluqu fakkeenyaaf wa yakhluqu hoggaa jennu wa yakhluqu jedha wa yakhluqu girgirgir godhee jechuudha. Kuni sirrii miti akka isiin gir hin jennetti akka isiin qubee hamsii taatutti wa yakhluqu maaliif gargaara hafuurri akka sirri bahuu gargaara. Yoo immoo ati girgir goote hafuurri san sirritti hin bahuu hamsiin sii guutuu miti taati jechuudha. Kanaaf haayi dogongora kanneeni mul'ataan isaa jechuudha. Kan itti aanu ammallee heddumminaan Oromoo wanni qabdu haa kana biratti wanni dubbatamu malee bira kutamuu hin qabne kaafii jijjiiru. Heddumminaan haa waan hin qabneef keessattuu obboleeyyan keenya kan Arsiitii fi kan Jimmaa faan akkasuma warroonni haa kana dhageenitu hin beekne kitaaba osuma qaraanii kanuma kitaaba sirri beekan faa quraana hoggaa dubbisan Haa bakka dhufetti ka jijjiiranii qaba. Wakiifa jee ka qara'u. Akkuma kaaf dubbisutti dubbisaa jechuudha. Kunis dogongora kaayii biratti argamu irraa if eeggachuudhaatu barbaachisaa jechuudha. Dogongorri itti aanu kan qubee qaafi abrazul akhtaa allatii tahduthu cinda nutqi alqaaf mumul'atoo dogongora kanii fi uumamtu hoggaanii fi qaaf dubbatamuu jedha. Tokkoffaa irratti nutquhaa qariibatan min alkaaf. Iddoo isiin irraa baatu fuudhee akka nama kaafi dubbatutti ol dhiheessee fakkii nama agartee kaaf dubbatuu fakkeessee qara'uudhaa jedhe dubbisuu. Sun akkam jennaan qaaluu jedha. Qaaluu qaafin jee moo kaafin jee? Qaaluu qoo qoo kaaf qulqulluu miti qaaf qulqulluu miti. Akka nama qaafii kaafii dhiheessee jee qaaluu jedha. Sirrii miti qoo qoo iddoo isaa irraa baasuu qabda jechuudha. Qaaluu qaaluu rabbanaa akkasi qara'uu qabda jechuudha. Lammaffaan ammoo al-mubaalaghatu fi idcaafi tafkiimihaa haalata kasrihaa. Kuma reefu jara lamaan dabaree irra jennee hongaa baasuudha dachaa godhuu keessatti hoggaa isiin kasraa qabdu furdina irratti. Furdina isii dachaa godhuu irratti hongaa baasuudha hoggaa isiin kasraa qabdu. Hattaa tatahawwala ilal kaaf. Inumaa isiin karaa kaafitti hanga jijjiiramtu takka. Wabilhaqqi anzalnaahu wabilhaqqi nazal jedha. Miin furdise jee hongaa baasee kaafi jijjiiree jechuudha ofi. Wabilhaqqi qaaf jee moo kaaf jee. Hanga inni agartee kaafi jijjiiramu takkatti daangaa ala baaftee dachaa itti gootee furdina wabilhaqqi sirrii miti jechuudha. Kanaaf akkam jechuu qabda wabilhaqqi qaa quu qii akkuma jenne san wabilhaqqi anzalnaahu wabilhaqqi nazal qii akkasi jechuudha qabda jechuudha. Kan itti aanu sadaffaa irratti qalbuhaa ilaa harfi ga jijjiiruudha jedhe gara harfi gaatti. Naxu fakkeenyaaf galiil jechuu fa'a. Galiil waan jedhu gaa namni keenya kanas kunis dogongoraa ummata jedhu jira irraa of eeguu qabda. Qaliil qaliil akka kana jechuu qabda jechuudha. Kan itti aanu dogongorri kan qubee qaafirraa afraffaa irra jiru khalxu sawtihaa bilghayni sagalee sagalee ghaynii tana sagalee qaafii tana akkuma reefu dubbanne sun akkuma reefu ghaynii bira dubbanne qaafin laaqama jennee asittis ghayni fuudhee qaafin laaqu jechuudha. Qaaf fuudhee bakka silaa qaaf qofa qara'uu qabu ghayni itti laaqa. Innaa anzalnaahu fi laylatil qadri qadr walin laaqe ghaynii fi qaa. Hedduminaan kana warra Suudaanii qaba waanii fi agartee loqonni isaanii illeen ghaynii fi qaaf ghayni qaraan jechuudha. Kanaaf bakki tunii sirrii miti al-qadir al-qadir akkasii qara'uu qabda. Shanaffaa irratti hamsuha hafuuratti godhee qara'uu qaafiin qubee majhuuraati moo mahmuusa majhuura hamsii itti godhuun yookaan hafuuratti godhuun dogongora qaaf biratti argamu akkam ja'a namichi hafuuratti godhu qaaluu ja'a qaa agarteemi qaaluu sirrii miti jechuudha. Qaaluu qaaluu mareefuun tanaasanii sirreessitee jechuu qabdaa jechuudha. Habiraadhaa dogongorri nuti qabnu qubeen afaan Oromoo keessatti qaa kana hoggaa dubbannu qaa bakkaan ammaa injii kanatti dubbannu. Qaceelloo hoggaa jennu amma qaceelloon jennu kakkuchiifnee jechuudha afaan Oromoo fakkeenyaaf qaceelloo hoggaa fayyadamnu olii tanarraa baafna qaaf keenya. Qaafiin ammoo afaan Arabaa aqsal aqsal lisaaniidha akkasii miti. Aqsal lisaanii dhiifnee olii tanatti qaaluu jechuunis qaaluu qiila yaquulu jechuunis sirrii miti jechuudha dogongora. Waan Oromoon qabdu waan ta'eef itti hidhee sanis firraayuu qabda haa kakkuchiistee iddoo isaatirraa baasuutu barbaachisaa jechuudha. Kana fakkaata mul'atoon dogongoroota qubee qaaf biratti yookaan qaaf biratti argamu. Kan itti aanu dogongoroonni qubee kaafi. Kaafiin dogongoroota isaarraa mul'atoon tokkoffaa irratti al-mubaalaghatu fi hamsihaa wahiya mutaharrika. Isii harakaa qabdu hoggaa fathaa kasraa dammaa qabaattee dhufte daangaa ala hafuura kannuufi hafuura sii keessatti hamsii godhuu keessatti tirfii itti godhuu fakkaanuu jedha fakkaanuu agartee hoggaa kaafira dhaqee hafuura haaree tokko fide fakkaanuu sirrii miti jechuudha. Akkuma san kuwwirat kuwwirat humnaa ol hafuuratti dabaluun kun sirrii miti fakkaanuu kuwwirat kuwwirat fakkaanuu akkuma kana jechuu qabdaa jechuudha. Lammeessoo irratti dogongorri isii tarku hamsihaa wa khaasatan cinda sukkuunihaa. Hamsii isii matuma galee hudhiisu keessattuu hoggaa isiin sukunaa qabaattee dhufte akkaan jabduu waan taateef jecha yeroon isiin akkaan mul'atu sukuuna irratti waan taateef keessattuu hoggaa sukuunaa faa akkaan dhiisuun dogongora hamsii isii dhiisurraa takkaa jechuudha. Kaafii akkamitti dogoggora namni hamsii irraa dhiisu hamsii isii hoggaa irraa dhiisu jechuudha. Dikrak jedha. Dikrak namichi kun maal kanneef shiddaa qofa kanneef malee hafuuran kanneef jechuudha. Dikrak guutumattuu qabqab godhee bira kutee jechuudha. Akkuma san yaktubuun sadirak wizrak kanuma jaa jechuudha. Qad godhee guutumattuu hafuuran kannuuf kaafii dubbatamee taa'ii dubbatamee addan beektu jechuudha. Kanaaf akkam jechuu barbaachisa? Shiddaa boodaan hamsii kannuufi qabda akkuma darsii dabarte keessatti dubbannee turre dikrak yaktubuun sadirak wizrak akkana qara'uu qabda jechuudha. Kan itti aanuu fi kan xumuraa kanii fi dogongora qubee kaafiratti ergamurraa nutquhaa shabiihatan bilqaaf akkuma reefuun tana agartee qaafii dubbanne isiidhaas qaafii wal fakkeessitee dubbachuu qaafii wal fakkeessitee dubbachuunis dogongora kaafirraa tokko. Watarakuuqa qaa'imaa jedha. Watarakuuqa qaa agartee watarakuuqa qaa kaaf je'ee qaaf je'ee addan beeytu jechuudha. Sunis sirrii miti. Wa idha samaa'u qushixat qu qu agartee mi walin laaqe jechuudha. Kunis sirrii miti. Watarakuuka kuuka watarakuuka qaa'ima adda baastee jechuudha qaafii fi kaaf. Kuma san wa idha samaa'u kushitat kushitat kaaf qulqullii malee kan qaafii walitti hin laaqamne jechuudha qabdaa jechuudha. Kana fakkaataa insha Allah darsiilee keenyatan waa'ee qubee dogongoroota qubee hijaa irraa dubbattu arraaf asirratti raawwannaa. Insha Allah darsii dhuftuun dogongoroota qubeelee haftee itti fufnaa. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا. إياكم يد قافيك أبدا. Gaafii yoo qabaattan gaafadha ikhwaani hundi keessaniyyuu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الرخاء يبدو. Asumarraa immoo harfi kamirraa ايه ايه kamirraa اسم الله إيه سجل القبر الديمي. قبي ها ها الراي. Anayyuu waan adachiifte akka isaan haa jalqaban. ايه اسمت إيه كان صدفة كان الرد يكون أنقل كصدفة رجل قبي ها. dogongora isaa kasadaffaa وعدم بيانها إن جاورت مثلها أو حاء كان لما فايجوت. ايه لما فكر أستاذ. لما فاجدته ايه ضعفها بسبب المبالغة في تباعد الوترين الصوتيين. ايوه أنا يا إيه gaafa haa'ii qaraanu wanni jenne irraan sii deebi'a. Haa'ii hoggaanii fi dubbannu wirtuu sagaleetirraa ba'a sagaleen isaa. Innillee achumarraa ja'ama. Wirtuu sagalee san daangaa ala addaan hin bannu jiddugalatti qiyaasatti bannaa jenne moggaa takka. Ammoo hamzaa hoggaa isiin sukuna qabdu walitti cuftee jettaa jenne. Hoggaa isiin harakaa qabdu sirritti addaan bantee jettaa jenne. Yoo ammoo daangaa ala haa'ii biratti addaan bante haa'ii biratti daangaa ala yoo akkas hamzaa sanitti addaan bante haa'ii kun sagaleen isaa ni xiqqaatti ni baddi jechuudha. Gabbuuti. San baan amma inni. Da'afu haa jechuun sagaleen isii gabbu'uudha. Bisababil mubaalagati sababaa daangaa ala baheef. Maaltu daangaa ala bahe? Fi tabaacudil watarayni sawtiyayni. Gargar baasuu, addaan fageessuu wirtuu sagalee lamaan san, wirtuu sagalee jechuun iddoo sagaleen irraa oomishamtu lamaan san addaan fageessuu irraa kan ka'e sagaleen isiidhaa tun laaffattii jedhe. Sun akkamitti jennaan diina jee jechuudha. Diina haa baasuuf deema inni silaa sirriitti mul'isee diina jaa'iftu diina agarteemi humnaa ol addaan banee diina jennaan haan kutee silaa waan inni barbaadee dirana cinqameef kana hin argamneef cinqamuun isaatis hin oolle akka silaa jaamutti hin jenne jechuudha. Kanaaf akkasitti osoo of dararuun taane jiddugalatti bantee iddoo san diina akkamittiin jiddugala banaa if hin dirqin yoo akkamittiin jiddugala banaa jechuu barbaadde if hin dirqin humna daangaa alaa bakka sanitti hin fayyadamamin jiddumagala akka nama haasawaa haasawutti diina kanuma jii malee jettee humna addaa takka bakka sanarratti hin fidatinii jechuudha. Hayyee jazaakumullahu khairan na. Haa furdisu jira. Haa boodaan alif dhufnaa walumaan furdisa. Amma waan haarra jirtuu fi haa qofa keessaa baasee dubbatu malee. Alifis walumaan furdisa. Gaaffii biraa. Naabudu moo maaltu irraa si dhibe? Caa'imiidha. Bisawtin caa'imin jechuun sagalee daayitu jechuudha. Sagalee akka waan gartee afaan kana keessa daakuu jirtu. Ashbaha bil alif ammaas alif fakkaatti sagaleen akkasitti daayitu sun. Al-mufakhama alifuma sanurraa ta furdattuu fakkaatti. Alifii qulqulluu sii miti sagalee afaan keessa akkana yaatu tana jechuudha. أستاذ أنا اللي أستنا دي تسهيلها تسهيلها تنا Tashiiluhaa jechuun laaffisuudha. Hamzaan lamaa jira. Hamzaa tahqiiqaatii fi tashiilaatii jira. A tajennee qaraanuu fi A tajennee qaraanu. Hamzuma tana A tajennee qaraanuu jira. Akkaan reefu siif hime suuraa Fussilat keessatti dhufte san takkitti san qofaatu dhufe riwaayaa Hafsiitiin. Karaa Hafsi odeesseen jechuudha. Sun akkamitti qaraama? أعجمي ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي. آل لما في همزة لما بكسنجر همزة لما نرى توقو تحقيق توقو تسهيل. تسهيل يجون أكان مت جسني أعجمي أكان يجون قالوا بكي نت هو أتشكو فمالي حفص خيسا بكبرات أتفوتي همزة شوف أكسي قرؤون دوغونغورا سنجتو يا أيها الذين يتيج يا أيها الذين سيقولي لكن هينا قلت أم همزة تسهيلها هم بنات أعجمي يمكن أتشرفه أتسمبر لكم برباد ملي وأخون سنتي بني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa'ee Hamzaa kanarra waa as keessa hin jirre gaafachuu danda'a? Waan har'aan barate. Waan irraa fitattanii dura dursu? Ani hin qabu maali? Ayyee gaafadhu. Hamzaan lamaanii harakaa qabaattee wal faana yoo jalqaba aayaa irratti dhufte akkamiin dubbifamu? Akkamitti dubbisuu turteeti? Bakka wayiititti immoo maddii godheeti dubbise suuraa sana amma yaadadhu malee. Iituuni kan jedhu sana. Aayata hojjechuu. Aayanni sun suuraa kam akka ta'e hin beeku malee iituuni jedhan. Iituuni jedhee dubbise. Eeywa. Iituuni jetteetuma dubbista akkuma faraqa duraa jette san. Yoo irraa jalqabdu iituuni jecheeti dubbista. Yoo immoo gubbaarraa katti dhuftu taate hamzaa sukuuna qaraatee dabarta. Hamzaan tasiilaa waan hin qaraamneef. Hamzaan Yoo aayaa wasliidhaa waan yoo hin aayaa qaraamneef biraa yoo gubbaarraa deemaa dhufte hamzaa sukuunaa sukuuna isaarra qaraata. Yoo achirraa jalqabde immoo iituunii bakka jette san faamma iituunii jettee jalqabda. Akkuma san iitinaa kajoo jira uutu kajoo jira cuftii isaatu akkasuma qaraamaa jechuudha. Fatxaa kasraa dammaa irrattis dhufe. Garuu haa ta'u yoo achirraa jalqabuu baatte hamzaa sukuunuma qaraata. Hamzaa waslii fi yoo hamzaa qaxarii aayaa walitti yoo aayaa duubarraa yoo dhufaa jiraadhe lachanuun dubbisa jechuudha. Aayaa walakkatti yoo walakkaa godhetti yeroo dubbisu. Dal gaafiin keessirriin turre hamzaan lama yoo walitti dhufeette. Hamzaa lamaa miti kun amma hamzaa hamzatul waslii fi hamzatul qaxariitu walitti dhufe. Sanirraa kan dura dhufe hamzaa qaxarii hamzaa wasliiti. Kan lammaffaan dhufe hamzaa qaxarii ta'ee sanuu sukuun. Akkamittiin qaraadha silaa gaafiin ta'e. Akka itti qaraatu hamzaa Sun wasliidhaa harakaa hoggaa irraa qabsiisaa jiru. jalqaban malee hin jiru. Hoggaa irraa jalqaban malee waan hin jirreef hogguu isarraa jalqabde hamzaa qaxarii san sukuuna osoo hin tahin qubee isa silaa fakkaattu harakaa isaa san tafakkaattu yoonii fi hamzaa dammaa hamzaa waslii dammaan jalqabuu deemte waawu jijjiirta hamzaa qaxarii ka sukuunaa boodarra jiru kana. Yoo kasraan jalqabuu deemte hamzaa waslii ya'i jijjiirta yoo fatxaan jalqabuu deemte immoo alif jijjiirta. Waa'ee kanaa bal'inaan itti dhufuu jiraanna yoo ammasii galuu baates. Hayyee jazakallah. Rabbi isinirraa haa jaalatu. Tole egaa gaafii fitattan nagayaan tura sirra bullaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Jamiila hawaasti ofirraa qabdame laayu buusi niitoorkii baasina. Anuu ofirraa qabaadha. Akkam godhee buusa. Ani hin beeku asitti ni